Rabbi jedhe walitti deebina. Assalaamu alaikum. Yaa kunis hin balleesseera kan qaba. Harkii mucaa kana miici jettee haati kumaa natti kennite. Haadha 1000n si xaallaqi. Haadha 2000n si xaallaqi. Haadha kuma liita kana jedhini. Kuma kana jedhini haadha kuma kana jedhini. 1950. Abbaan sun maal yaa rabbi saree na nyaatiin du'ani. Isa in ta'aa laata. Luru'ii keessa jira. Ee gadda kuftee cabdee. Haadha kuma. Ijoollee haadha kuma. Masaa koo fudhatee billaa fudhatee yoo Faximaa. Lakkoofsi 28 eessa jira? Mucaasa Badiruudhaan immoo takkatu. Badiruu koo beektaa akkana doktora naaf haa taatu jedhee jennaan kifilii sadiitti barsiisaa timirtii hin beektu jedhee na duraa. Obboo Sheek isinoo maal taatan? 400. Dhagila isaasii magaalii godaa barattee. Badiru. Ee Badiru. Haadha kun qabi. Hudduu marcuu godhe. Boorti. Hin boosin beelofte natti fakkaata. Amma kaasa babba. Gisee hunda haatee dhadhate. Situ qanabsiisee gurbaa kana natti allaaggachiisaa jira. Goma siin na gootu ni laala. Ulee kalaan hin qaaruu sii keessa dha. Abbaa tamaa abbaa gogiboo. Abee Kottaa. Yoo rabbi jedhe walitti deebina. Assalaamu alaikum. Diraamaan Qe'ee Abbaa Tamaam yuutuubii Abbaa Tamaam Laaloo Official jedhu irratti guyyaa borii irraa kaasee gadhiifama. Akkasumas Tiktookii Abbaa Tamaam, Feesbuukii Abbaa Tamaam irratti gaggabaabaadhaan gadhiifama. Guutuun isaa yuutuubii Abbaa Tamaam Laaloo Official jedhu irratti ni argattu. Maarree isinis yuutuubii Abbaa Tamaam Laaloo Official jedhu seenaatii subscribe godhaa nu eegaa isiniin jenna. Hospitaala Giraand Vaalii. Hospitaalli Giraand Vaalii gatii gadi aanaadhaan hawaasa keenya godina Jimmaa tajaajiluu irratti argama. Filannoo keenya yeroo maraa Hospitaala Giraand Vaalii.